Wanta baay'eef yaaddeessaa gaddisiisaa tokko sitti himuuf dhufe. Yeroo baay'ee Oromoo Harargee tanaaf sagalee haa taanu, Oromoo Walloo tanaaf sagalee haa taanu, Oromoo Shawaa tanaaf sagalee haa taanu, Oromoo Wallaggaa tanaaf sagalee haa taanu, Oromoo Arsii tanaaf sagalee haa taanu, Oromoo Booranaa tanaaf sagalee haa taanu. Eenyus sagalee taata? Eenyus si dhagaa? Eenyus sagalee taata? Mee natti himi, eenyuuf sagalee taataati? Eenyurras sagalee taataa? Eenyuuf sagalee taata? Eenyus si dhagaa? Fudhatama kam qabda? Biyya tana keessatti fudhatama kam qabda? Eenyuun siif dhagaa sagalee tee? Sagalee tiyya dhageen naa deebisattee ni yaaddaa? Eenyu guyyaa kami mee guyyaan sagaleen teessan fudhatama harkattee sagaleen teessan isinii deebisaa harkatte? Guyyaa kami guyyaan ajjechaan ilmaan Oromoo irraa dhaabbatte? Mee natti hima. Mee natti hima. Miidiyaa kana nu jibbisiiftan. Nu jibbisiiftan miidiyaa kana. Akkuma itti fayyadamnuu nu jibbisiiftan dhugaa rabbii. Eenyurras sagalee eenyuuf sagalee taata eenyurras sagalee taata sagalee tee eenyus sii dhagaa. Eenyus sagalee tee sii dhagaa. Natti himi mee. Ajjechaan bara irraa Harargee qofaa miti. Arsii keessatti. Wallagga keessatti kan ajjeefamaa jiru ilmaan Oromoo bal'aadha. Kutaa tokkoo miti. Isinii galee. Kaayyoof karoorri ilmaan Oromoo xuruu lafa sanyii Oromoodhaa lafarraa balleessuudha. Yoo hin yaadattan ta'e qurxummii balleessuuf bishaan goggoysuun dirqama jecha jaamu sani qabatama ragaadhaan mirkanaawaadha. Eenyus sagalee tee dhagayaadhaa baran. Kanaafuu sagalee tahuun ummata Oromoodhaa silaa himaa malee dhagayaan baay'ee duuba qusate. Dhagayaan hin jiru himaa maleedha. Mee walii sagalee ta'uun gaariidha. Garuu nama sagalee teessan dhaggeeffatee deebisaa siif laatuutu hin jirre malee. Nama ati sagalee irratti taatee sagalee teessan fudhatama qabduutu hin jirre malee. Ilmaan Oromoodhaa tokkummaa qabaadhaa mee. Tokkummaan humna mataan isaa. Kan bilisa nu baasu, kan uummata Oromoodhaa bilisa baasuu danda'u warra qabsoo hidhannootti amane qofa. Warra qabsoo hidhannootti amane qofa. Jaalattanis jibbitanis warri qabsoo hidhannootti amane uummata Oromoo bilisa baasuudhaaf malee wanta biraa mataa ifii bilisa baasuu dadhabaniitii miti. Kanaafuu maal gochuu qabna? Maal gochuun nurraa eegama? Waraana Bilisummaa Oromoo ABO deeggaruu qabna. Maqaan Oromoodhaa kun osoo isaan jiraachuu baatanii har'a nuti hin jirru hin jiraannu ture. Kanaafuu namni sagalee itti taanus hin jiru, namni sagalee teenya dhaggeeffatus hin jiru, namni sagalee teenya dhaggeeffatee furmaata nuuf laatus hin jiru waan ta'eef qabsoo hidhannootti amanne nuti. Jalqabumarraa kan nuti itti amanne Itoophiyaa diignee Oromiyaa ijaarrachuufi. Namni si gane deebi'ee bar sin dhaggeeffatu. Tuffii uummata Oromoo irraa qaban hin argitanii? Abiyyiif Shimallis tuffii ilmaan Oromoo irraa qaban hin argitanii isinitti mul'atu? Moo isinitti mul'atu? Sagalee nuu ta'a. Bakka kanaati irratti Oromoon bakka kanaa maali taate sagalee nuu ta'a. Eenyus sagalee taatamee sagalee kee eenyus si dhaggeeffata? Bu'aan hiikki sagaleen kee qabu maali? Kanaa bar gaaffiin koo. Kanaafuu tokkummaan ijaaramaatii waraana bilisummaa Oromoo cinaa dhaabbadhaa. Gabroonfataa kana afaan qawweetiin kan nama ajjeesu kana harka duwwaa akka kaastan tokkummaa qabaannaan beektuu laata? Tokkummaa qabaannaan afaan qawwee malee harka duwwaa ofirraa kaasuu dandeessan. Bakka hunda sagalee nuu ta'a sagalee nuu ta'a jechuun dura mee ifumaafuu wal ta'a isinummaan. Namni gaafa san sagalee isinii ta'u rakkoo hin qabu. Jecha kiyya kana hubachuu dhabuu dandeessa. Sillee mufachiisuu danda'a. Tokkummaa uumaa osoo jedhaniin hayyoota meeqa lubbuu meeqaatu itti dabre. Tokkummaan qabdan ka. Tokkummaan humna akka ta'e hin beektan ka. Tokkummaan dhuunfaadhaan akka nama fayyadu hin beektan ka. Ajjechaa kutaalee Oromiyaa godinaalee guutuu keessatti humnaan Oromoo irra raawwatamtu kana jalaa bilisa akka nama baasu hin beektan. Kanaaf tokkummaadhaan ol ka'aatii ilmaan Oromoo cinaa dhaabbadhaa. Ilmaan Oromoo akkasiin tokkummaadhaan bilisummaa harkachuu danda'a. Kanaafuu lallabuun bu'aan buusu. Lallabbiidhaa miti dubbiin. Jecha qofa osoo hin taane gochatti hiikuudhaani. Kanaafuu jabaadhaa isinin jechuu jaalladha. Hayyuuf beekaan qabnu hundumti isaatu ilmaan Oromoo irratti hin callise. Akka waan Oromoo taanee dhalachuun kun yakka ta'e, akka waan Oromoo taanee dhalachuun kun yakka ta'e, abbootiin amantaa gurguddoo nuti kaleessa biyya keessaa qabnullee har'aan tana nutti callisanii, ajjeechaa kana ni arkanii, buqqaatii kana ni arkanii, saaminsa kana ni arkanii jechuudha. Osuma arkanii nutti callisan, dhabanii isinitti hin fakkaatin. Garuu immoo boru seenaan isin gaafata akkatti naftani. Wanta gaarii hojjettan hunduma isaatu ilma namaa birattis Rabbi birattis gaaffiin keessan hin oolamu. Artistoonni Oromootis warreen hawaasa dadammeessaa turtan hundumtinuu jechuudha. Aartiin kan dhuunfaa osoo hin taane paartii osoo aartiin kan paartii osoo hin taane kan ummataati. Garuu warri san dagattanii duula ilmaan Oromoo irratti ta'u callistan, seenaan boru isin akkatti hin dabartu. Baraa fi furguggee gajjanii dabarsan jennaani duyda nu dhukkubsite, amma gajjachuun hin dadhabne. Duydi nu dhukkubee jira, dadhabnee jirra. Maal haa goonu? Nutti callistan isinillee. Akkuma kalee isaa nutti callistan. Moo faayidaa dhuunfaa yoo harkattan, waa yoo harkattanis nutti himaa. Hin dhoysinaa. Viidiyoon dheengaddaa Masarat Taayyeetii fi Raayyaa Abbaa Maccaatii fi Offoo irratti hojjedhe irratti, Sheekh Jamaal Aliyyii fa'aa irratti hojjedhe irratti, namoonni baay'een keessan viidiyoo kiyya san laaltaniituma bira dabartan. Rakkoo hin qabu. Abbootii amantaa biyya sana waliin qabna jeeti malee ani wanta biraatiif miti. Oromoo taanee dhalachuu yakka. Oromoo taanee dhalachuu yoo yakka ta'e akka yakkummaatti ilaalla. Kanaafi mee warri famous ifiin jettan, warri hayyoota beektota ifiin jettan, warreen gartee followersii gurguddaaf jala if qabdan, sagalee ilmaan Oromoo kanarratti, tokkummaa ilmaan Oromoo irratti hojjedha. Kutaa kutaadhaan sagalee walii ta'uu tana dadhabnee jirra. Kutaa kutaadhaan rakkina ilmaan Oromoo ijaan arguu dadhabnee jirra. Viidiyoon tiyyatu yoo isinitti tolte share, duet, repost taasisaame.